Alama darbate awe fannifate. Alama darbate awe fannifate. Oromoni uumama isaattu adda isa godha sobaan hin jiraatu. Waan qabu ni qaba waan hin qabne hin qabu dhugatti amana dhugaa irraan dabu. Saba dhugaan ala ilmoo fiin deeggarre saba tuqan malee tuttuqeen weerarre kanarraa dhalanne kanarraa daraarre nu dharaaf hin fiignu ni ijaarra malee ijaaramaan diignu. Hiikni keenya kanatu nu ibsa uumaman dabsinu uumatu nu tiksa sirna gadaa keessaan waa cufaa arganna kanaaf goota taanee gootarraa dhalanna. Isa oromummaan irraa calaqqisu ilma gootummaadhaan dhaloota gabbisu otoo hin jiraannee gabrummaa baatanii otoo hin bitamnee amaanaa nyaatanii isaan ijaaran Oromiyaa har'aa jaannadhii gammadaafaa keessatti agarra. Gabrummaan hin buluuf diina jala ciisee barnoota olaanaa baratutti dhiisee bilisummaa fuudhee Oromoof galatti bosonatti galee seenee daggalatti umrii isaa guutuu Oromoof gadhiisee goota Oromummaa dhaloota barsiisee jaannadhii gammadaa dhiira sodaan beekne goota jabarbadaa. Qabeenyi maatii isaa odoo hin hanqanne hiyyoomatee cabee dhabee otoo rakkanne akka ilmoo namaatti barnoota too qabu gaafa lammiin isaa diinaaf bultii dhabu bilisummaa sabaa ijaan arguu hawwee dabtara darbatee fannifatee qawwee niitii fuudheen turin gadhiisee golatti galaa guduunfatee Oromoof lolatti qabsoo har'aa kanaaf bu'uura kaa'eera bu'aan hojii isaa seenaaf galmaa'eera. Dadhiin kutaaf lagaan Oromoo hin qoonne dhimma lammii irratti kanamaan hin oodne beekaan sammuu lamaa of jalatti hammatee kan gamanaa gamaa tarsiimoo qajeelaa of afoo diriirsee sulula qabsootti Oromoo hiriirsee gaaddisa tokkummaa sabaa gabbiseera gaaddidduu eenyummaa har'aaf hambiseera. Kan ormi nu saamuuf muratee tirtiruu nummoo murannee waan keenya dhoggachuu wanti dhoogun jiru jedhee murannaani dadhabbii jaraatiin bu'aan mudhannaani gahumsa isaatti warri hin amanne milkii yaada isaatti warri hin gammanne sagalee Oromoo nadhii ukkaamsuudhaan abdii fi ifaa dhalootaa dhaamsuudhaan dooniin nadhii baattee bakka hin beekne lixxee gootummaaf arjummaan isaa nurraa citte. Nadhii gaafa goraa nadhii gaafa murkaa dhiira jabaattullee jiileen laanne harkaa goota injifannoo boonsaa nutti uwwise otoo bakka hin geenne otoo morka hin deemne nu keessaa luqqisee eessa fide diinni eenyuun karaa maqee eessa jira nadhiin eessa nurraa dhaqe. Haasawa isaa dammaan sabatti mi'eessee gochaaf jecha isaatiin waraana si'eessee leenjii loltummaa fi siyaasaa kan kennu leenci sabaa nadhiin nuuf jira otoo jennu nu biraa si kaasee nu dhiisee gaddatti guyyaan Oromoorraa si dhiibe addatti guyyaa san abaaraa barbaacha kee kaanus gamanaa gamatti si dhabnee dhaammannus simbiraa namatti kan siif iyyu malee iyyaa keen dhageenne otoo siif iyyinuu gaddaan har'a geenne. Sidhamnee achi buutee nadhii ilma ayyaa ni jirta muduute. Duutu dhugaa beeknee boonnee sabaruudhaaf jiraattu jiraa kee ijaan agaruudhaaf yoo waan keetti kaafnu jaallan qabsoo keetii waa'ee kee yaadattee booyaan dura ceetii malee namuu obsee nuuf himuu hin dandeenye waan nuu taate malee waan taateen dhageenye. Gariin du'e jedha alagaan nyaatamee gariin lakkin duune jira awwaalamee laf jalatti hidhamee mana hidhaa shiraa qaamni isaa laamshatee ijji isaa jaame malee lubbuun jira waan jedhu gungumu garuu qabatama eenyullee nuun himu. Kan si wajjiin oolee keessa kan kee beeku kan si wajjiin lolee onnee kee herreegu si beekaaf siif bo'a boohee nu boochisee imimmaan siif to'a kanaaf si gaafata dhaloonni atumte eessa jirta nadhii eessa nurraa duulte.
erga qabsoo sabaa ol koreeffaanni kee odoo haqa irraa hin gorre yaanni kee gaafa dirre dhawaa gaaf gaara mul'ataa nu taatee mul'attee nu keessaan dubbataa gaafa dalloo mannaa gaafa gaarreen baalee gaafa arbaa guuguu gaaf dheeraa fi aanolee gaafa daaroo labuu wayita arrabni kee tokkummaa lallabu jecha kee qabannee amantii fi kutaan wal qooduu lagannee hunduu si dhagahee si duukaan kaaneeree ati ofii gubattee nuuf ifaan taaneeree maaliif nurraa cita oolmaan kee kaleessaa icciitii si dhoksee nuuf himuu dandeessaa ayyoon kees yaaddee otoo lubbuun jirtu si arguu barbaaddee yoomu manaaf galaaf otoo karaa laaltuu imimmaan jaalalaa otoo dhangalaaftuu duuti nurraa fuutee otoo siif rarraatuu duutee qabrii buutee atin dhageenyeeree duuti ayyoo keetii si biran geenyeeree haadha jiruun dhabe du'aan illee dhabaa boohee boochisee dhiqee kafanatee awwaalachuu qabaa jenneetoo hawwinuu si eegnee si dhabne haadha jiruun dhabde du'aan hin dhaqqabne otoo abdii muree hin bu'in jaalala akkuma si hawween hafe garaan dhalaa hidhatana dhiifaa qaban jedhee shakkee akkan goone godhee obboleewwan kan kee booressee joonjessee diinni dhoggee jiru sababa kan keetiin qe'ee diigameeru erga ati baatee kashirritti hammaate quba qabdaa laata maatii faffacaate ati hin dhageenye quban qabduu lakki dhugaa dhaga'uudhaaf siin ni joofne bakki nadhii ilma aayyaa dhiira onnee guutuu atiin sabaaf jettee dallaa diinaa buutu atiin aarsaa baaftee dhiira du'aa fuutu harran haftu ture nu dhiiftee kanatti waan qabetu qabee si miidhe karatti yoo duuteerta ta'e du'a gootaa jennee seenaaf galmeessinee gootummaaf maqaa kee itti barreessinee bakka boqonnaa kee soodduu akka dhaabannu du'a kee nuuf himi boonnee akka baafannu kiyyoo diinaa lixxee yoo jiraatte garuu jiruu du'aan qixxee nullee hin jiraannu ati nurraa cittee ilmaan jettu dachaan oomishamtee si duuba doo jirtu hafuurri kee dhumaa harka ormaattiin cittu nutu diina raasee bilisa si baasa as jira nuun jedhi nuuf dheeri karaasaa areeyyii oromoo nu keessaa butanii si'iif fakkaataa kee kichuutti kutanii baqqalaa dawaanoo yoosef baatii Mustafaa Idriis lammeessaa boruu dabbasaa guyyoo faatii isaan maqaa beeknuu fi kan maqaa hin beekne isaan maqaa isaanii sabni nuun dhageenye namoota jajjabaa oromiyaa guutuu guurtee ilmaan sabaa adda baaftee addatti adamsitee gootota oromoo nurraa agabsitee ijatti nu hafeera imimmaan keessanii jirra nuun jedha yoo dandeessanii yoo dhageessanii kan nyaate haqqisiisee kan yaade hanqisiisee inni riba dhoowwee hattootaaf gantoota nu hambaa keessani qeerroon oromoota wanti qabe qabee isin sakaalullee kaan du'aan kaan jiraa diinni awwaalullee bufa taanee iddinee mormatti marmuudhaan abukaattoo taanee isiniif falmuudhaan gahumsa qabnu diinatti agarsiifnee balbala falfalaa sinirraa bansiifnee akka ifa baatan boolla rakkoo keessa abdii rabbii fi qeerroo oromootiin isiniif addeessa otoo nuti jirru hin haftan achitti yookiin nutis dhumnee aseenna dachitti maarree qeerrootiya qeerroo qeerransa koo abdii oromiyaa otoo sitti roobuu ibiddi rasaasaa taatee argamuudhaan sagalee hawaasaa diina qawwee baatu dhugaan hadoochuudhaan saamicha lafaa fi qabeenyaa oolchuudhaan pilaanii finfinnee alagaa haqsiiftee abbaa biyyummaa kee ifatti garsiiftee Dr. Mararaa Baqqalaa Garbaa Daraaroo Guyyee Aadam Guutoo fi waahillan isaanii atiin hidhaa baaftee dhimma goottan dhabnee kanas itti kaaftee harka micciiruudhaan akka fuutu hidhaa qeerroo qeerransa koo amaanaa siin jedha nadhii gammadaa fi waahiloota isaa dhabuun dhaba guddaa hidhaarraa hiiksisii goottan lafee dugdaa ati hoogganaan biyyaa ati bulchaan sabaa angoo waa murteessuu situ harkaa qabaa lubbuun otoo jiruu namni awwaalamee oromoota du'aa jiruun wallaalamee kanaaf otoo boowuu hawaasni bulchitu maaliif boollaa baaftee jiraatun galchitu
gaafa hiddi qabsoo sabaan jabaatini gaafa odeeffannoo gahaan qabaatini gaafa namni obbare qubaan lakka'amu gaaf beekaan of beeke du'aaf barbaadamu argatan nyaatanii dhaban beela bulaa rakkoonuuf baatanii isaan dhiigaa lafeen utuban angoo kee rakkoon goottan sabaa maan taale rakkoo kee garaafa sombulle roorroo miliqanii daandii kee isarraa dhiigaan siif dhiqanii isaan jilbaan deemaa miila siif ta'anii isaan ofii du'aa qooda siin ga'anii dhiiga dhangalaasaa akka bishaaniitti teessoon irra teettu lafee isaaniiti arraba kee harraa isaantu siif qare sammuun kee dammaqee isaaniin of bare silaa kanaa gadi bakki ati ooltu gootota ol si qabe akka ofiin boontu ormi angoon dhiisii argaan hin jaalanne jaalatee filatee afoo sin dhaabanne gaarii siif hin hawwu garaansaa si jibba sobee si fakkaatee fakkeessee siif sirba malee siif hin na'u dirqameeti malee qooda siin hin ga'u bakka ati dhaabbattu dhaabbachuu kajeela mataa gaqqabatee dhossee si haleela otoo lafeen cabuu odoo lubbuun duutuu fincilli walgahee oromiyaa guutuu dhiibbaa sabni godheen bakka kana geette waan sabni barbaadu godhuu yoo dandeette nu cinaa dhaabbadhu tumsii nu gargaari goottan harka diinaa jirannuuf baraari ati hoogganaan biyyaa kan nu afoo teessu yoo harkaa qabaatte angoo waa murteessu waan si dhibe hundaan ummatatti dheessaa aantummaa ummataa hujiin mirkaneessaa mootummaa hawaasaa yoo kan ta'uu yaaddu nadhii gammadaafaa akkanuu barbaaddu iyyannoo oromoo si biraan ga'uu fi hujiin kee jalqabaa kana haa ta'uu fi waanuma ati beektu si yaadachiifadha waan hawaasni fedhu godhuuf ariifadha dhibeen sabni keenya hundi dhibamuu fi kaayyoon ilmi oromoo cufti hidhamuu fi tokko oduu ta'uu alagaan jibbamee warri mana hidhaa lafarraatti hidhame akkuma ta'eenuu maatiin ni gaafata bakka jiru beeka namuun iyyaafata hidhaan nadhiifaa immoo kana irraa adda hiriyyaan isaanii imimmaanii gadda iddoo jiru beekee hin gaafatu firri itti wal jijjiira hammaataadha shirri dhibaman yaalamuun du'an awwaalamuun isaan biran jiru kan eegu bineensa arganiin beekani aduu fi qilleensa du'arree fajaraa sareedhaaf harkisu kuni otoo jiru akkamiin callisu hataniiti miti sabaaf jedhaniiti akka anaaf si'ii tolu fedhaniiti garii laamsha'ee harkaa miilli cabee garii iji jaamee lafa arguu dhabee goonni bara dheeraaf gadheedhaan dhiitamu gaafii tokko malee akka nuuf hiikamu du'aaf jiruu jaraa gargaritti beekna bakka awwaalame baasaa nama keenya otoo gala eedduu bobaa jalaa dhabdee dhaltee guddifachuu harmeen kee agabdee aarsaan qaqqaaliin wareegamni ba'ee eega rabbii waliin sabna siin si ga'e humni duuba keetiis eega oromoo ta'e maal sodaatta sodaaf shakkii keessaa ba'i ofitti amanii murteessuu danda'i gootota qaqqaalii obbolaa kee tiruu warra harka diinaatti raarfamaa jiru hidhaarraa gadhiisi miidhama isaanii gama hundaan kiisi garuu maqaaf maatii gootaa kabachiisuu dhabdee qe'ee diinni diiga ijaaruu dadhabdee hiddaa hundee gootaatti garaan kee jabaatee atis akka diinaatti yoo ka diintu taate gaafiin kanaa olii falle ati nuu laattu guyyaan siyaamannee ati nuu awwaattu akkan jirre beeknee abdii sirraa kunna nullee isaan taanee isaan faana dhumna malee hanga kalee obsinu ifaan walitti himna dhugaa hin dhoksinu dhugaan kun sii galee yoo kana goote immoo haquu waan jalqabdeef imimmaan oromoo bara hujii keetii fi angoo kee eebbifnee humna siif ta'uudhaan eebbaan si leellifnee daboo kee taanee si duubaan hiriirra galmee goototaatti seenaa kee jijjiirra akka oromoon hundi bakka siif qabaatu hidhaa baasi nadhii fi warra isa fakkaatu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti horaa bulaa galatooma
Gadar Digital Studio.